Walla gabaa Nawaamaa Hagalotti oomishti habaabii haala gaariin oomishamu eegalee jira. Oomishti kun godinaalee Oromiyaa bahaa tokko tokko keessatti oomishamaa kan ture gara godina Wallagga bahaa Nawaamaa Hagalottis oomishamuu eegalee jira. Haalli argamaa fi oomisha kana akkamiin akka ta'e yaada qonnaan bultoonniitii fi jiraattonni naannoo sanaa nuuf kennan akka armaan gadiitti haa dhageenyu. Gandaroosanii kiiloo Nawaamaa Hagaloodha. Oomisha habaabii kanan jalqabe waggaa lama duradha. Waggaa lama dura kanas waan an hojjetu dhabe burjaajaatoon jiru. Namni biyya arabaa jiru sheekiin kan ta'e tokko dhaloota gara adareeti. Ambirri callaa siilachuurra hojii yoon si gorse wayyaa umurii kee guutuu hojjetattee jiraatta kan jedhu birri callaa lakkaa'ee siilachuurra yaada lakkaa'ee siiladha kan jedhu. Maal hojjedhee habaabiin biyya keenya keessatti biyya baay'ee bul'uu keessatti akka inni ta'u beekamaa waan ta'eef hojjedhee bitee naa erge. Gaafa bitee naa ergu waggaa lama sadii hojjedhee argeetan isa gannan hojjedhe. Amma immoo jallisii irratti baay'ee tamachaa kan jedhuun gatiin isaas olaanaa kan jedhuuni gaafa dhaga'u gara bifa jallisiitti fidee jallisiidhaan oomishee gaafa jedhu akkuma namichi jedhe namni milkaa'ee habaabiin kun kana fakkaata. Bifti isaa bareedaadha, gabaan isaa bareedaadha. Deebisee guyyaa boriitti fe'amuudhaa fi abbaan makiinaa taraa qabatee jira jechuudha. Wagga sanyiin sii galee nuyi ogummaadhaan si bukkee dhaabanna jedhanii ogeessi aanaa kanaa deddeebi'anii bifa kamiinillee akka raamoon hin ciniinne bifa kamiinillee akka keemikaalitti namu akka nama miidhuus hin qabne akka hin galle qorannoodhaan keemikaala kanaa dhiyeessan jiru. Keemikaala bifa kanaatiin biqilaa kanaan maaltu barbaachisa jechuudhaan qorachuudhaan silkiidhaan. Sanaa booddee keemikaalli sun dhufee naqamtee ranaa galee dhaqeen fudhee sanaa booddee itti naqe. Gaafa itti naqee jedhu jijjiirama guddaa agarsiisee raamoon sirna jalaan qubanneen ta'e. Galii waggaa lama dura ganna qote sana argadde amma nan ga'u laftan qotee galiin isaas gadi bu'aadha. Sababiin isaa ganna qotamee birrii 200 fi wayii gurgurameera. Amma garuu kun tilmaamaan birrii guddaa nuu bita jennee abdachaa jirra. Kiiloo isaatiin gurgura. Kiiloon isaa tokkoon ishee birrii 50, birrii 30 yoon dhiisee birrii 100 yoon nagaradhe tokkoon isaa kiiloo 7 inni guddaan isaa kun kiiloo 10 ta'u. Kun kiiloo 10 ta'an kun immoo kiiloo 7 gadi hin ta'u. Yoo ta'an dhiisee jechuudha. Kanaaf kana kiiloo isaa yoon tilmaame 100 tokkoon isaa kun qonnaan bultoonni teekinooloojii jiru ogeessa aanaa wajjin wal ta'anii ogummaa qabuun teekinooloojiidhaan yoo oomishanii akka fayyadamaa ta'u nan amanaa jechuudha. Naaf dadhasi. Aanumatti hojjechuudhaaf deeggarsan barbaada. Deeggarsan barbaadummaa inni ogummaan na barbaachisa. Baajenni na barbaachisa. Akkuma kana walitti dhiinsa gabaatu nu barbaachisa. Walitti dhiinsi gabaa waamaa galoorra hin jiru. Gaafa kana kaaseetii kufaa ta'a mileen keenya kanaatiif hin jiru gaafa jennu ogeessa deeggaraan jiru miti. Galaan jiru naggaadeetu dhibba baay'inaan as galaan isaa. Kanaaf walitti dhiinsi gabaallee kanaa booddee galuu qaba biyya keenya irraa jechuun barbaade. Beekamu habiibii kana akka godina kanaattis habiibii kan jedhamu kun hin baramne ture. Nama qabaniin hiriyaa qabaniitiin yeroo jalqabaatii fi yaadni isaanii karaa isaanuma dhufe. Isaanis akkuma namni tokko iddoo garaagaraatii qarshii namaa laachuurra birrii namaa laachuurra yaada namaa laachuun murteessaa akka ta'e namni isaan itti dhiyaatan hiriyaan isaanii kaasee fi ogummaan si barsiisaa ogummaa kana barii kan jedhan naa kaasanii isa booddee immoo waan ta'u kan egaa kaasanii booddee gaafa isaan naa kaasan ogeessa ganda isaanii wajjin mari'atanii isa booddee gara aanaatti dhufee akka ogummaatti kan garaagaraa dhiyeessuutii fi ogeessonni damee kanarra jiran jecha deeggarsa baay'ee godhanii fi har'a irratti gaafa ilaallu habaabiin kun aanaa keenya keessatti kanaan dura kan ta'ee hin beekne kanis hin beekamne jechaadha. Afaan Ingiliffaan weetermeelon jedhama. Har'a irratti aanaa keenya keessatti qabatamaatti ta'ee jireenya qonnaan bulaa keenyaas qabatamaatti jijjiiree galii isaa akkuma isaan kaasan mun hin danda'ama jechaadha. Meeqa akka inni argatan galii guddaa akka inni argisiisuu danda'u kana agarree ammas nuyi ogummaadhaan isaaniinis qonnaan buloota keenya kan biroos akka inni babal'atee itti fayyadamaniif hojii kana asitti jalqabnee eegallee jirra. Gara fuuldurattis yoo waaqni jedhe kanaa ol babal'isnee guddisnee hojii kana hin ejjennaa kan jedhu jalqabne jechuudha.